Keeboor Multimedia Production. Isaa Abdii Hegeree warra kanaan bakka kana walin nu fide, alhamdulillah. Ulamaa'onni magaalaa Shaashamannee, imaamman masgiidaa, du'aanni ilma kiyya Ustaaz Heydar, hoogganaa liigii dargaggoota Itoophiyaatiin warri durfamu, odoo abalu abalu hin jenne, baga nagaan dhuftan isiniin jechuu barbaada. Allahu Akbar. Jam'aan barattoota magaalaa Shaashamannee ani jecha kanaan na fide. Biyya Shaashamannee, biyya du'aata fi imaamman jiran da'waa godhuufiimi kanin dhufe. Nama biyya kanatti da'waa godha yoonin je'e, nama qamadii fe'ee Baalee Roobee geesse gurguruuf. Miskiina, miskiina wallah. Nama qamadii Baalee Roobee geesse Adaamarraa fe'ee akkasillee ta'uu hin barbaadu. Ani jecha tokkicha kanaan na fide: jam'aa barattoota magaalaa Shaashamannee jecha jiru kanaan na fide. Jam'aa kanaatu kiyya. Jam'aa kana waa dhaammachuu barbaada. Jam'aa kanaatu ummata hegereeti. Jam'aa kanaatu abdii hegereeti. Jam'aa kanaatu abdii ummataati. Kanaafi kanin dhufe, da'awaa birootifiimi. Karaa bareedaa jirtanii, jabaadhaa. Karaan diinii fi diinagdee barnoota ammayyaa hoggaa jedhan gizee garii nin ajaa'iba. Kamtu dullacha? Dullachi kamiin jee? Ka isin qaraatan kun ammayyaa, dullachi kamiin siin jee? Dullachi barnoonni dullacha hin qabu, beek. Badala silaa akkana ja'amu, barnoota nuti irraa agabne san yoo ja'ame irra wayyaa. Barnoota hundaa'uu qabattanii, dhimmi Islaamaa, dhimmi amantiidha nu laalchisa jettanii, dargaggoota isin fakkaatu walis sassaabdanii, uf birallee dabartanii, waltajjii hawaasni qooda irraa fudhatu qopheessuu gahuu keessaniif baga gammaddan isiniin jechuu barbaada. Karaan guddinaa ka isin eegaltan kana, namni high school irraa kaasee ilaa ganaa yuunivarsiitii adda addaa seenee baratee, achi booda gara hawaasa fi tajaajiluu, gara hawaasa tajaajiluudhaa deemu, high school irraa har'a eegale kuni, abdii guddaan nuti isinirraa qabnu isin kanatu. Har'a booda akka ummata Islaamatti barataan nuti barbaadu, dargaggeessi nuti barbaadu, barataan yeroon as deemtu barbaaddu, waa barataa nama tokko ka digrii takka qara'ee, kallattuma takkaan digrii takkaa lama yoo haga Rabbi isa dandeesse fudhate qofaame. Nama diin beeku barbaadna. Ummata kana akkasi haajama: barataa barnoota isaa biratti diin beeku. Barataa san nu feesisa. Amniti har'a isinirra jirtan amna bareedduu san waan taateef, jabaadhaa, itti fufaa isiniin jechuu barbaada. Sullama yoo maslaala guddina, maslaala diin ka horuu eegaltan, miila irra keeysan kana akkan harcaanee, hamma as jirtanillee wal qabattanii, as bira hogga dabartanillee barnoota keeysan gara hundaanuu walin qabachaa, darajaa hawaasa keessan tajaajiltaniin Rabbi guyyaa saniin isin haa ga'u. Gargaarsi Rabbi isin wajji haa jiraatu. Wanni har'a harkaa qabnu, wanni har'a harka keenya jiru diin kuni, mee guyyaa har'aatii fi guyyaa dursa walitti hiina. Nuti dhiyoo tana ayyaana iidarraa baane. Baga ayyaana iidallee nagayaan bira dabartan isiniin ja'a. Guyyaan suni guyyaa seenaa Islaamaati. Guyyaan dhiyoo tana iida dabarse. Nabi alayhi salaatu wassalaam amata 1400 fi mee afurtamumallee haa jennu, jahan sanillee irrumaa dhiifnee, carraa umrii isaanii keessatti eega Madiinaa galanii hajjii takka godhan. Hajjii milikkata qabdu, hajjii hasxaa qabdu, hajjii ilaa har'aa yoo achi laalle akkuma waan guyyaa torbaan dabre godhamte fakkaattu, nama 140,000 olii wajji hajjii taasisan. Gadaasan 1400 fi mee 40 dura haa jennu hajjii taasisan. Hajjii tana keessatti guyyaa 3, guyyaa Arafaa, guyyaa yawma nahri, guyyaa ayyaamu tashriiq, dhaamsa dabarsan. Nama 140,000 kanarra dhaabbatanii ilaa qiyaaman dhaabbattutti dhaamsa dabarsan. Dhaamsa barsiisaa qofaami, dhaamsa dhaammatuun keessa jirtu. "لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا" jaan. Hogga eegalan akkana eegalan. Ammallee qalbiitti qabi, dhaamsa sanin dabarsaa jira. Ammallee miila kana dhaamsa santu deemaa jira ilaa qiyaamaan dhaabbattutti. "لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا." Yaa warra na dhaggeeffatu, haganallee dubbiin deemteetti geessu, amata baranaa kana booda waan isin qunnamu natti hin fakkaatu jedhan, waan wal agarru natti hin fakkaatu jedhan. Jechi kuni akka namni qalbii fi qaaman gama isaanii dhaggeeffatu taasise. Amata baranaa kana booda wal agarra natti hin fakkaatu jedhan, isinitti hin dhaammadha jechu ta'e, dhaamsan isiniin gahadha jechu ta'e. ليبلغ الشاهد منكم الغائب. Namni har'a fuula kiyya jirtan, namni har'a kallattiin na dura teessanii na dhageessan, nama har'a asin jirretti naa geessaa jedhan. Amma sanin hin geessu jiraan. Miila kan gadaa dheeraa kan miila nama as dhaabbadhu kana san hin geessu jira, dhaamsa san dabarsaa jira. Cufti nama minbara horuu, cufti nama bakka barsiisaa taa'u, cufti nama kursii barsiisu gubbaa gattaa'u dhaamsa san ir haarayoomsaa deema. Irbuu san haarayoomsa, dhaamsa gaafa san dhaaman san haarayoomsa. Namni har'a fuula kiyya jirtan, nama as hin jirre naa geessaa jedha. Amata baranaa kana booda waan isin argu natti hin fakkaatu jedha. Amaanan anarraa gama keeysan dabarte jedha. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. آيان kun irra bu'e. Isaanii achi dhaabbatu, isaanii Arafaa san jiru. Waan diin keeysanii isinii guutee jira, tola kiyya waa ta'e akka isinirraan hambifanne isinii guute, islaamummaan akka diin keeysan taatu isinii file jechuu ayata Rabbi buusu. Filmaata Rabbiitii beek, filmaata namaatiimi, waan ati iyyannaa galchiteemi, filmaata رب العالمين aati. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة. Cuuphaa namaatiimi, cuuphaa رب العالمين aati. Waan namni iyyannaan fideemi, godhii Rabbiiti. Dhaamsa santu nutti dabree dargaggeessa arra jama'aa barattoota Shaashamannee dhaqqabee. Arra jam'aan kun bifa walootiin dhaamsa san ummataan gahuudhaaf namoota adda addaa dhaamsa kana irratti afeeranii arra dhaamsa san dabarsaa jiran. Gadaa tana arra, gadaa tana nuutu jira jechuudha. Dhaamsi dabraa jirus kana, wanni isin qopheessisanis kana. Teessoo arra Shaashamannee teenyu tanaafi dhaamsa amata 1400 fi wahii san walitti hiinatu. Irbuu san haarayoomsaa jira. Jechuma muraasa isiniin ja'a. Joollee tiyya wajji salfii seenee ilmaanin wajji jaarsaa ilmaanin wajji qooda fudhatullee ta'uun barbaadu. Dhaamsa bal'aa ilmaan kiyyaaf dhiisa. Dhaamsa guyyaa kana dhaaman dargaggeessi kun akka qoratu barbaada'an. Akka anumarraa gurratti fuutanii galtanii barbaadu. Uf duuba deebitanii akka waan san qorattan. Maal dhaaman guyyaa san? Darajaa duratti lakkoofsuma qofa na jalaa lakkaa'u. Tarra deebitee ilaaluu siif dhiisa. Dhaamsa dhama qabu. Dhaamsa guyyaa qabu. Dhaamsa keewwata qabu. Nabi Muhammad nutti dhaaman sallallahu alaihi wasallam. Darajaa duratti tawhiida dhaaman. Allaha tokkicha. Ummanni Islaamaa wanni waan biroo wajji adda isa taasisu ummanni kuni Allaha tokkicha gabbaratu. Namni inni gajju'uuf, namni inni sodaatu, namni inni kajeelu, namni ka inni abdatu, ka inni irratti hirkatu Allaha tokkicha qofa. Kana haarayoomsan. Qaceelloon na jalaa lakkaawu. Wama sadii afur sii lakkaawee dhaabuu deema. Hin hiikulleedha. Numa lakkaawa qofa. Toohiida dhaaman darajaa duratti. Darajaa lamaanitti kabajaa dhiigni namaa qabu. Kabajaa dhiigni namaa qabu. Dhiigni namaa tiifamaa akka ta'e. Naamusni namaa tiifamaa akka ta'e. Horiin namaa qabeenyi namaa tiifamaa akka ta'e nutti dhaaman. Inna dimaa'akum wa amwaalakum wa a'raadakum haraamun alaykum ka hurmati yawmikum haadhaa fi baladikum haadhaa fi shahrikum haadhaa. Naamusni har'a duniyarra rakishe. Maqaa walii xureessuun ajandaa ta'e. Ilaa ammam an isinitti haasa'utti. Gatii namaa gabbuusuun, maqaa namaa xureessuun hujii nama hedduudhaa ta'e. Gadaa dhiigni keessan rakishe. Dhiigni keessaa'uu dimaa'ul muslimiin arkhasu dimaa'i dimaa'ul muslimiin. Gadaa dhiigni keessan rakishe, ruu'iin namaa rakishte, qabeenyi namaa rakishe, qabeenyi dhuunfaatii fi qabeenyi walolleen akka waan hajjii dabarte tana dhaamsi kun dhaamamee fakkaata. Waa amata 1400 duraan fakkaatu hajjii dhiyoo tanaaf fakkaata. Maqaa walii xureessuun, dhiiga walii dhangalaasuun, horii namaa horii walii saamuun yoo hatuun isin irratti haraama jedha. Mee ilaali har'a waan kana. Hijaan hijaa jaahiliyyaa, hijaa jecha wal miidhuu, gadoo gadoo jecha wal miidhuu, gadoo jecha lubbuu walii balleessuun anarratti dhaabbattee jedhan guyyaa har'aa anaan miilan irra dhaabbattee jedhan. Miila amma ani isinitti haasawu. Ijoolleen teenya warri karaa adda addaatiin biyyarraa yaa'e. Warri biyyarraa baqate. Maqaa adda addaatiin biyyarraa deeme. Kutaalee Oromiyaa adda addarraa deeme. Miila amma ani isinitti haasawu maal hojjetaa jira nama? Ganda gandatti adda bahanii aanan xiqqaadha jennaan sunuu qammane jeje. Tuutti tun ufiifuu musaa ufiifuu baqataan. Baqataa kanaaf biyya namaa keessa taa'ee adda wal qoodee guyyatti dhiiga walii dhangalaasa guyyatti. Daqiiqaa ammaan sitti haasa'u kana. Kana dhaaman nabi hijaa tana balleessan. Dhaamsa godhan. Ilmi namaa walqixa akka ta'e. Ilmi namaa walqixa akka ta'e. Ilmaan namaa ilmaan Aadam walqixa akka ta'e darajaan namni itti waliin caalu akka hin jirre walqixxummaa ilma namaa jedhanii ilaa har'aa biyyi silaa dammayne jettu biyyi silaa guddatte nuti jennuun ilaa har'aa nama adii fi gurraacha adda qooddu daqiiqaan ammaan sitti haasa'u kan. Namni khalloo gurraatti miidhamu, khalloon isaa daalattii ta'uudhaaf miidhamu. Aduu ammaan sitti haasawu. Duniyaan guutuun furmaata godhuu dadhabde. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab, laa fadla li'arabiyyin alaa ajamiyyin walaa li'aswada alaa ahmara illaa bittaqwaa, inna akramakum inda Allaahi atqaakum. Akkas jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walqixxummaa ummataa labsan. Waa'ee dubartii kaasan. Wamaa adraakum waa'ee dubartii. Ilaa qadiyyatu kulli zamaanin wa makaan. Tuutti gariin lafaa kaatee abbaatti taatee akka waan har'a haarawatti ulfinaa fi kabajaa dubartiin qabdu nu barsiiftutti, namni nuti isa wakkalatin, ka dubartiin teenyalleen isa bakka hin buufatin, naatu afaan keessan tahee isinii haasawa, isin amantiin teessan dubartii miitii nuun jee bar. Waraabessi biyya isan beeyni dhaqee keessummaa kalloo nuu afaajee jedhan. Akkasii beek. Mee seenaa qoradhu. Seenaa gaafa gadaa Siin, gadaa Giriik, gadaa Hindii, gadaa Arabaa ta odo nabiin hin dhufin duraa dubartiin maal fakkaatti ji'i gadaa san laali, islaamummaa keessan maal fakkaatti ilaali, hogga san sii gala, akka qorattu qofaaf hin sii himatu. Nama dubartii yoo jaarsi du'e dirqama jaartiin jirtuu wajji awwaalamtuu jira. Gadaa san keessa. Jaarsi ajalaa itti dhufee du'e, jaartiin ammoo dirqama wajji awwaalamuu qabdi, tanuma lubbuun jirtuu wajji awwaalamti. Laali gadaa san uf duuba deebi. Waa'ee dubartii kaasa, wastawsuu binnisaa'i kheyraa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waa'ee obboleeyyummaa islaamummaa, innamal mu'minuuna ikhwa, obboleeyyummaan nu harka duutee beek, maqaa adda addaatiin, karaa adda addaatiin obboleeyyummaan islaamummaa nu harka duute. Obboleeyyummaan islaamummaa duutee lubbuun keessaa baate. Maqaa sabummaatiin, maqaa adda addaatiin obboleeyyummaa islaamummaa ta fuula Rabbiitiin dhaabbannu dhabne, yoo rahmata Rabbii taate malee. Odoo rakkoon feete buute, osoo cinqiin feete argamte, obboleeyyummaan islaamummaa dirqama Rabbiin taasise. Haalli rakkoo tokko tokko kanu mudatu obboleeyyummaa san lafarraa haquun qabu. Innamal mu'minuuna ikhwa, nabiin kana kaasan sallallahu alaihi wasallam. Dhaamsa santu arra harka keenya jira. Gadaa kanaa fi gadaa san wali hiina. Waan san ceesisaa jirtan, dhaamsa san ceesisaa jira dargaggeessi har'a. Wanni nama ulamaa itti dhaamu, nama guddalleef waan dhaaman, imaammanitti illee wanni hin dhaamu, nama waa barsiisu hundatti wanni hin dhaamu. Nama boru nu dhaalu, nama biyya tana dhaalu haa qopheessinu, kana dhaamsi kiyya. Haala xiqqa xiqqaa tokkoon xaxamnee masgiida yoo nuti keessaa duune namni salaachisu hin jirre. Minbara yoo nuti ajala tokkoon irraa buune namni boru irratti ol bahee waa qara'u uummataaf hin jirre, minbara goggogaa fi mihraaba goggogaa dhiifnee akka fuula Rabbii hin deemne isinitti dhaamatu. Nama odoo lubbuun jirru ani bakka saffii keessa taa'ee ilma tokko minbara irratti arguu qaba. Saffii keessa taa'ee, dhiifamallee naa godha, portokoolallee eeguu hin barbaadu, lafa dheertuu tana portokoola namaa eeguuf hin dhufne ani. Odoonin saffii keessa taa'uu an nama mihraaba na dura dhaabbatu uf duratti arguu qaba. Ilmaan kiyya, ilmaan biyya. Ilmaan boru yoo ajalli na dhufe bakka san seenu. Minbara gubbatti ilaalee arguu qaba. Bakka inni dogoggore sirreessuuf qaba. Bakka inni jallise qaceelfadhu jechuun qaba. Odoon saffii keessa jiru. Dargaggeessa boru Shaashamannee bulchu, Arsii dhihaatii fi Arsii bahaa bulchu, yoo Oromiyaa guutuu bulchu. Miskiina wallaahi. Akkanuma samii namaa bu'aa. Nuutu tolchaa bara. Duniyaan guutuun nu eeggatti. Nama amaanaa qabu, nama haqa dalagu, nama adlii dalagu, nama gubboon nyaanne, nama malaammaltummaa yoo masgiida nu biraa bahe malee bakki takka tarraa bahu hin jirtu duniyaa tanarra. Yoo nuti tolchine malee. Amaanaa akka biyya, akka ummatatti dargaggeessa kana keessaa nama tolchuun, nama boru biyya tanaa qaadii ta'u, biyya tanaa imaama ta'u, biyya tanaa daa'ii ta'u nuutu har'a tolcha. Yoon kaan gadaa gabaabaa booda miskiinummaa yoo ha'u hiyyummaa maallaqaa osoo hin ta'in Hiyyummaa du'aataatu nu mudata yeroo gabaabaa booda yoo har'a irratti hin dalagin. Mu'assasaan Islaamaa maqaa majlisaatiinis haa ta'u, maqaa waldayaatiinis haa ta'u, qaama boru diin kana dhaalu tolchuu irratti wal gargaaruu qabna. Kanaafuu walii obsinee, xiqqaan nama guddaa kabajee, dargaggeessi nama guddaa kabajee, aqlii manguddootii fi beekumsa ulamaa'itii fi humnaa fi hamilee dargaggootaa wali qindeessine deemna malee, tokko tokko buusaa yoo deemne milkiin takka hin jirtu. Dhiichisa waraanaa san bakkuma jirtu dhiiti kajan tokko dhageesseemi bakkuma jirtu. Miskiina wallaahi, akkas taanaa beek, akkas akkan taane dargaggeessi ulamaa'iif qooda kaayaa, hin tuffatinaa, jaarsa biyyaan tuffatinaa, jaarsarraa afoola waan jiru fudha, sheekotirraa ilmii fuudha, humna dargaggummaatii fi hamilee teessan itti dabalaa. Hogga kana cehuu dandeenya yoo Rabbi fedhe. Yoo wal gataa deeme namni cehuu hin danda'u. Kanaafuu ijoollee tiyya wajjiin salfiin seenu je'eetiin wanni afaan nama bare fitinaa xiqqoo dheeradhee amma asuma gabaabatuuf hin dirqamaa. Guyyaa har'a walit dhufnee guyyaa barakaa Rabbi nu haa taasisu. Dura nama asirra dhaabbatee dubbaterraa kaafnee jecha kana wal qabsiisaa finneet itti fayyadachuu dandeenya malee tokkuma lama keessaa fuunee fayyadamuu hin dandeenya. Dura nama asirratti ol bahee waa nuu dhaamuu eegalerraa kaafnee haga nama booda xumurutti wal qabsiifnee guyyaa har'aa kana faayidaa buufanna jechuudha. Yoo jechi kiyya xiqqoo isinii jajjabaate, sorry, I'm sorry. Ee miskiina wallaahi. Shimbirroon biyya biyya afaan afaan haasofti jira. Amma isinii galaa? Akka sheekotatti illee, akka dargaggeessatti illee yoo xiqqoo isin quuqe, odoon minbara kanarraa gadi hin buune dhiifama isin gaafadha. Amma isinii galee? Wanni nu oofu immoo gurraattiidha malee gurraa miti. Wal qabannee diin haa ceebsifnu, dhaamsa nabii san haa fiixa baafnu. Jazaakumullahu khayran, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Keebor Multimedia Production.